Yerodaf makaki yehimachum barbadu kanen eletti gudette jitu magaritu oromia kisetti rotou barnota kolle kutato kwanga kudalamatti ergam baratte boda akkacarrate e qabqi murasati fjecha university gale barachuan indendenyef guya hojjecha galgala baracha qarshidan harkacalu ofi kanafimmo maati korra degar sargaddin degriko baratte tumure hoji argachun buawe heddu jirenya ko kesetti dagachu hindandenye narratti godanni sawumdus akkanamatto tontane akkarabitti yero amma kana barnotam baratteen hoji argaddin dalagachanjira yero jalqabatif jirenya jalala kanen jalqabe barnotako kutaku dalamma fatumureen qabtin najala hafe guyaitti university dum fagalma of milako mananka senture sanarattis mucayyomu magala kenya walin nanno tokkotti dalanne guddanne akkumaki yeqabti dabde barnotaf umfadaf galmau dema kajirtunattimte marega mille kenya walin tasifamna jenne ganama bari biya wankanef yero ciref konkolata nubusu bune walinyanne bunalle dugne bishan highlandi litra lamalle qabanne gara konkolata kenya tdebine taumsa namni tokkolle giddu kenya wanjruf eyam sisne walitti dabarre haso a guya makana tawachu egalle yero hasoftu ani afanshe ke sumani lala jeccha tokko dubbatten jeccha ipanaf dubbatti matinshe barno tashe kanarra yero dan akheerum dubarpadu hato uti garu yo neerume guddinni hinjru jette wan yaddef didde barno tafilatte mana akkabate nattimde walimbanis rabbinu gargare naga magala university qarshidan itti barachu barbannu genye galmofne hatuti garu dafne garabiyatti debi of kayalle ture yeron wannutti diye bakkabulti barbadachu jalqamne aniste ishen magala sanakeesa frani qamna hatuti garu lamankenyo walimbulu fedi wankamno manaci sicha krefanni erbatanyanni ishenille akka ani ittimbunef nakaksi fatte bakkaci sicha kenyo walin demni biya yero turre ijuman naga fifaya walga fannamale walitti dufenya guya tokkotti obbolan gode sre tokkorano bulchin gamnu dubartinis tehetirri sre tokkorra walin bullan wanti adamu ifawan nateef nuti garu kanarrati bilisa turre hariro jalala qabachu fidi sushe galgal makana yeronga faddu eyen jalalle nan qaba atoti garu amma amma yeroni lalu imma fedirratti bayen rakisa ani kanaf eyyamamtu wanisaafin daaneef anan dokse dubartoota garabraa waliin hariiroo qabaa jettee ifatti natti dubbatte akkanataanan dhugumaati amma durba daayire jedhee yeroon gaafadhu haati kiyya haa du'utu abbaan kiyya haa du'u hanga yoonaatti ilmoo dhiiraa dhungadhe malee wanta gara biraa keessaa seenii hin beekunaan jette anis akka dhuguma nakaksiifatte halkan kana homaa rakkoo tokko sirratti hin geessu jedheen wal hammanne sa'aatii dheeraa waliin taphanne hirribni nu fudhatee rafne ganama barii naannoo sa'a 11 yeroo ta'u hirribaa shee kaaseen maaloo yaadannoo keenyaaf illee haa ta'u kana booddee guyyaan itti waliin bullu argamuu dhabuu waan danda'uuf wal haa dhungannu ani dubartii dhungadhe illee hin beeku jedheen isheen gaafadhe tole jettee hidhii ishee hidhii koorra kaa'uun ati homaa tokkoon beektu har'a anatu si barsiisa jettee hangan of wallaalee gaggabuutti na dhungatte guyyaa sana akka seenaatti kaawwanne konkolaataan ganamaa otoon hin darbiin gara biyya keenyaatti deebinee galle erga kanaatiis torbee lama booda barnootaaf waamamne ani hiriyoota koo waliin kireeffadheen isheen immoo mana firaa galtee barachuu eegalle walitti dhufeenyi keenyi garuu jabaataa waliin dhufee naannoo baatii lamaa booda jaalallee dhugaa waliif taanee dareen barnootaa keenyallee tokkicha waan tureef waliin baanee waliin galuun eegalla akka carraa naannoo ani mana kireeffadhee fi naannoo maatii isheen bira galtu jiraatanii daqiiqaa 10 ol walirraa waan hin fagaanneef haasofsiisaa naannoo manaa
manatti dhiyeessin gara mana kootti deebi'aa. Waggaa tokko jaalala guutuu qulqullina qabu hiriyoonni keenyi nutti inaahan jaalalaan waliin dabarsini. Haa ta'utii waggaa sana dabarree qofaa jiraachuu waan nutti ulfaateef ishiin maatii isheetiif ani kanaan booddee fira kiyya bira galee barachuun barbaadu jettee diddee sababa uumtee lola kaasuun biraa baatee anillee hiriyoota kiyyarraa adda baheen biraa baheen lama taanee mana tokko keessa waliin jiraachuu jalqabni. Jaalala dhaatii gaariifamaa waliin dandamanna. Kan warri ishee biyyaa erganii fi kan warri koo biyyaa naaf erganii fi kanan humnaan hojjettee argadhu walitti finnee kaffaltii mana barnootaa keenyas haa ta'u mana kiraayii akkanumallee nyaata keenya ni dandeenya. Haala kanaan walitti dhufnee waggaa tokko erga waliin jiraannee booda bara waggaa sadaffaatti barannu haala nuti irra jirru maatiin kiyyas ta'ee maatiin ishee sirriitti ni baru. Isheedhaan edaa ati asitti hin heerumo jettee magaala kana kan deemte baala gachuu fi mitiyyii lamuu lammataa gargaarsa kan jedhu nurraa hin argattu. Abbaan manaan kee si haa gargaaru ni jedhuuni. Anaan immoo maatiin kiyya yeroo dhagahan otuu nu hin eeyyamsiisiin barnoota kee otoo hin xumuriin gochaa akkanaa keessa maaliif seentee jedhanii natti dheekkamanii. Isheef gargaarsa yeroo laaffisan anaaf immoo kan duraarra hanga tokko gargaarsa naaf dabalanii. Ta'us garuu kaffaltii mana barnootaa kanfalachuun kanan hojjedhu irraa waanna ta'eef yeroo baay'ee nutti ulfaate ni jira. Sanuu bara eebbaa baasiin waan baay'atuuf anaa fi jaalalleen koo akka hiriyoota keenyaa baasii baasnee suuraa ka'uu suuraa eebbaa babbareedoo ka'uuf carraa hin arganne. Haa ta'utii garuu rakkina dhaatii isheen guutummaa guutuutti ana harka waan jirtuuf ofitti hir'iseen wayyaa eebbaa biteefiin ofii kireeffatteen rabbi nu gargaaree lamaan keenya eebbifamne. Maatiin isheedhaan lolanii waan jiraniif maatiin kiyya guyyaa eebbaa manatti siif kabajnaa jedhanii yeroo na gaafatan lakkii rakkoo akkanaatu jiraa ishee dhiisee ani dhufuu hin danda'u jedheen maatii kiyya didee. Haala kanaan otoo jirru jaalalleen koo qabxii anaa ol waan qabduuf beeksisa jalqaba baheen baatii onkoloolessaa keessa dorgomtee hojii baankii argatti. Ani yeroon barachaa ture qayyabachuudhaaf yeroo gahaa waan hin qabneef qabxiin kiyya baay'ee gadi bu'aadha. Sanuu bara waggaa sadaffaa immoo haalonni waan natti jabaataniif guyyoota hedduu barnoota kiyya hafeen wanta nu barbaachisuuf oliif gadi fiigaan ture. Haa ta'utii garuu battala jaalalleen koo hojii argatti irraa kaasee haalonni tokko tokko anarratti argisiistu jijjiiramu ni jalqaba. Ani hojii humnaan hojjedha. Isheen hojii baankii hojjetti. Galiis anaa ol harka meeqa argatti. Sababa kanaaf asii gadi na ilaalu jalqabde. Hojii qabattee baatii sadii hanga baatii afurii erga dalagdee booda haalonni akka sirraa'aniif jecha rakkoo jiru waliin haa dubbannu. Jaalalli keenyi akka duraa mitii jedhee yeroon gaafadhu. Jaarsa ergachuu ni dandeessaayii jettee na gaafatte. Anis ni argitahoo hojii hin qabannee maallaqa gahaa hin qabu jedhee yeroon deebisuu fi nama humni keen baasnetti maaliif rarraasaree kan si madaalu deemteen barbaaddattuyi jettee naaf deebiste. Haalonni erga isheen hojii qabattee booda mana keessa turan kanaan olitti dubbiin jabaatan illee jiranis har'a garuu gadi taa'een waan hin mari'atteef sammuu kootti baay'ee dhagahame. Kana qofaallee tontaani baatiima kana keessaa hojjettoota waajjira ishee waliin galgala hanga sa'aatii lamaa walakkaatti galgaleeffattee galuu ni jalqabdi. Amma barnoota xumurreerraa galgaleeffatanii dhufuun maaliif barbaachisee jedhee yeroon gaafadhuuni kanaan booddee yoo dandeesse waa'ee koo keessaa bayii jettee ifaa ifatti natti himte. Yeroo kanatti ilma dhiiraadhaatii yoo qabaatte qarshii 2000 naaf liqeessii jedheen gaafadhaani. Maal gootaa jettee yeroo na gaafattu biyya deemeen maatii dubbiseen dhufaa jedheen gaafadheeni. Naaf kennitee ganama barii ka'een uffata kiyya walitti qabatteen gara magaalaa Finfinneetti imala koon taasise. Hojii humnaa dalagaa waan hin tureef hin tuffadhu jedheen takkaa waardiyyaa, takkaa barsiisaa ijoollee, takkaa dabaree taaksii eegsisaa fi kanneen kana fakkaatan roobas aduus dandamadheen hojjette. Yeroo kana garuu yeroon beela'etti beeluu na baastee yeroon dheebodhutti dheebuu nama na baasu hin dhabne.
ni dalutan nanon kenyi garagara kante atoti dubarti namatati nambari jalalinko ergen shebrade mi si alama qofana bilbilde finfinne hoji barbachuf qofa demu kiyeronittimu rabbi si agargar jette bilbilana ratti chufatte tim ebifamin baye rakkaten waggato kofcia sadde ergen hala garagara ke sature bod Rabbi Nagar Karyanis Hoji Mabanki Nargatti Wabai Kanunduma Kesana Dabarse Rabbi Nagar Karu Sati Bayyeno Fittigam Madi Erga Kanam Bote Waya Jaralle Kodurasta Gattin Muchayyo Yeron Ewudutti Ewu Kiya Nabastu Yeron Bele Bele Nabastu Itti Mattanin Hariro Umin Jarala Kesa Galchin Sababashenis Milkain Jirinya Kiya Kallam Mafajal Kabi Ofi Hati Mananko Kun Bayye Tatta Fattu Da Sena Gaddisi sa of dubai heddu wangabdu wawe heddu kessa erga dabarte boda wangabdun mananya ta tikko banatte buna fi shayi maddi tikurgura namo fjrach suda marega senanche dubatte tonande sin jajjabesen harkawal qabanni drenya kenya gaggi fachajira harra erga walittirufne waggala maqofata us hatawti garo drenya kenyi nama wagga kudani ol walinjrate fakkata yeron shekana walinjrate Bagan jaralli ko jal kabasana abecheten ofarratti murtese ishille rabbi bakka jirtutti nagashe agodu ishetti fakkate ti male kambarate yomutanan lafatti nafu yerona caltetti enyummashe isasirri tattarkisifte rabbi nagargari jirenya ko ke sabati bor oto wolinjrannates ishejechun bakkan ku namana kasun dandeenya da obbolota kof amsani sinif qabu oto gari taatani fi oto wali rakkattani ani sif jira oto walin jettani nama halargate isin caale gadisin qabetti yomu taanan ingettina hala salale rabbi kanisa wali wani sinif qoppesu afdi goddan hamsa ana uppale sake saniti drenyi ko kanafte kam milki kan jalala katatulle rabbin naf karadda kan sinin jedu ana uppale sake san magala fin finnera ulfada negati kalatoma Yoya Shama Kamjir Tu Kabajam Tota Fordov Tota Copy or Mia 24. Negev Jalali Tokuman Bakajatanundati Hundakesani Fiato Jicha. We are Rale Talea Boliskeni Magala Finfinera Bayena Versisunu Fergesini Dubisininga. Akasin Rabaratani Huanujumate Tokaragatan Homa Shaki Tokolin Kabu. Boliskeni of San Anangurum Zaduga Nunjajra. Boliskenya Sena Jaiba Kananuf Odu Ketif Kudagalatum Sinjacha. Kabajam Tota Fordov Toni Copy or Mia 24. Yad Jabina Milki Kada Commenti Jalataka Kodani Fi Kabajan Singa Facha Kopin Guyara Sinif Kabatin Dadeli Kanmofakati Hangionati Nadagi Facha and Turtanitif Kudagalatuma Sin Lijicha Like if he share Guchuna Kanadi Kartan Kabajan Singa Fata Akanumali Namun Janali Kenya Faratatan Anadu Fukun Oramia 24 Guya Guyatin Dalajar Lafi Sina Jirinya Namavasi Supershin and Sisurando Sinif Kabatian Datu Sanili Subscribe Guchun Mati Kenya Ergatani Boda Dalajar Layokin Zena Jirinya Namu Versi super senensi suran deo kawatan kara telegrami kara lako sebelu laki ya dua segel sedemi toru sedemi sedet jatami shen jatami afurna fergo narat termacu dan desum kopi suf kendesun si waling kanan tori hani gamba cista shomeda kopi gara berarti ngu ya bore yang gaulit tetep meti pekajertan maran turti gari sini finawa horabula Lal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